Yooyyaa ashamaa akkam jirtu jaallatamuuf kabajamu daawwattoota koo marti keessan aan seenee dhibbaan jala akkasumas illee shibirree yookaan haadha manaa bashkadaatiin warreen na beektan egaa yuutuubii mataa kootiin dhufee waan jiruuf yuutuubii kanarratti baacoo gaggabaaboo akkasumas illee wanna ergaa qabu qabadhee waan hin dhufaa jiru. Bashkadaa YouTube subscribe godhaa. Amma ani kanan as dhufeef jechuudha. Reefuma shoorii galee dhufaa jira gaan akkasiin turre. Intala kana immoo anattu bareeda. Kanuma bichaan barbaada dhugaa gosa koomentii irra immoo naa ka'a. Kana achi immoo laasin irraan zallala. Zallaltee duteetta. Maalii warqi naannoon badee silkiin isaa onni yaanan badee eenyutu daawwalee eenyu daawwalee laata? Halloo halloo Shiibir nagaa keedhaan talako fayyaadhaa nagaa nagaa gooftaatti haa tolu nagaadha. Maali warqinaan amma mana keenya dhufeera? Maalii namittiitti nagaa hin qabne sanatu mana maal haadha kee fi wayyaa adii uffatte sii jennaan atammoo wanji haadha kee jettee akkati baatte natti mee amma gadi bee gaarii goote gaarii goote gaarii goote iyyee maal innoo jaarsa qabatee dhufe haadha manaa koo jennaan ba'i mana koo jedheen ari'eeti itti fufi itti fufi itti fufi itti fufi intala koo maali soqaa naan jette jedha. Hin hoganaa hin natti hin jedhanis hin hoganaa hin natti hin jedhe gaarii goote gaarii goote intala koo egeree miidiyaa jirta ammati obeennis deemte moo as hin deebi'in itti fufi intala koo itti fufi anis nan dhufaati jedhi choo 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 nu dhaga'in. Maal maal natti sakka miidhoo maal maal fuuta re'ee sarbaa koo gidduudhaa sakka maal inni isin hunduma hundumti keessan bashkadaaf hojjettu hojii baay'oo baay'oo jazzaba sakka miidhoo deemi beekaan akkan barbaaddetti hin kaan natti hin bu'in. Ila miila kee shoulder godha. Ee akkas hin jedhe. Si bareedinuma kee fedhanii. Sana wallaalle moo san beeni san Akka beeni. kee jira kaawwan. Eessa? Akkasii. Ee tokko immoo qaban. Akkas. Oh, oh. Ee. Esh asirra godha. Manni egaa manni egaa. Asirra godha. Manni toshadhaa toshachaa jirtan itti toshachaa jirtas akkamiidha? Beekaa akkan jedhetti kaasin jedhemini kaasi beekaa. Sifaa bareedu ni. Indaaman si sodaadheera maaluma gochuu fiqee diroo lafa aftee hatti maal yaaddeedha? Inni kan ijoolleedha ijoollee ture. Beeybo beeybo. Nashii birree ana shii birree shawwaduuf moo hojii beekaa kaase akka bakka barbaade. Tole tole as ilaali. Kaartaa taphachaa taate dhugaatoo nama kolfisa. Naan dhufa naan dhufa na eege. Maali dhabeettaayi? Amma amma wayyaa adii maalumaaf uffattaa jedhe ga'an oola. Dhugaa gooftaan natti bareedee laa argaa jirta. Baay'ee akkasitti bareeda. Beekaa argitee nama duukaa dhaabbachaa jiru immoo nama qallaalisitti hin fakkaatti. Dhugaa gooftaa waa'een ishee tabba dhala tabba beekta. Ijoolleen naqamte waa'ee ishee tabbareedha. Ijoolleen naqamte immoo waa'een keenya tabba dhagaa waan hin jedhani dhugaa gooftaa. Kanaafidha. Hello Bashkada. Waa si jedhu. Ati mee baddeessaa soofte malee qilxuu soofte nagarre qancaraa boosse malee kichoo akka koo nagarre ishii. Eenyu? Anoo naqamtee dhaafataa jechaan jira fetaa jechaan jira ospinees faa dhaqee jechuudha. Indaamii. Ashi birree eessa jirtaa? Hawwii moodaliingii akka daamiin jira. Kottu mee kottu karaarra hin jira. Na dhageessee dhufuu keef baay'ee galatoomi. Sirba tokko naa sirbime. Jaalalli kee dhangaggooftuu dhangaggooftu akka loomii. Waaw na jaallatta jechuudha mitiiree shibir. Haasaadhaayi haasaadhaayi. Hojii. Maajoo durbi laqamtee hin jirtu moo? Sababa maal taateef egaa? Baddeessaa soofte malee qilxuu soofte nagarree qancaraa boosse malee kichuu akka koo nagarree ishee. Tole eenyu faana jirta ree ammaa? Bashkadhaa beektaa? Beeka eeyyee rabbii olitti sin haa jaallatu jabaadhaa like follow share gochuu hin dagatiina. Bashkadaa koo miilan harka duwwaa haftatoo barana dubartii ofii haadha manaa ofii adabbachuu baruu yoowwana isheen biisaaf bargarii barteetti lafa mucaan jirtus tasa wallaalteetti maskii mangeefaa dimboolee bulbula Dr. Naaf yaadijjiin iskaay hoteelii yoola bashkadaa koo bashkadaa koo hin fakkaatu kuni bashkadaa koo bashkadaa koo hin fakkaatu kuni adabadhu malee. Dogoggortee fuute malee kun haadha manaa kee miti naan jedhi qayya waaqayyo. Maalichaati? Fuudhuu wayyaa jennaan fuunee torbee tokko booda fuunee jedhe namichi. Maal likkina ishee beektee mallee shunkurtii mummurtu. Kottu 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 kukkuti. Naatu sii mura dhufe. Kottu kukkutiin sin jedhe. Hin muruu dhufeen sin jedhe. Dhufteen kukkutti. Maali waan akkasii dhiisi kaa silk. Kottu nan muraati kottu. Daftaa itti kottu kukkuti. Rakkoon qabu. Haala hojjedha. Nan dhufa. Jedhi kana gaan naqi. Isin deebisii waaqayyo. Miila keessa mana kanatti hin deebisin. Maal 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 ofitti fuudhee bara keessa maal ofitti fuudhee barbaree maal ofitti fuudhee. Maal barbaree barbareen baaltiin naan qocqocaa fayyaatti. Durbi beektee shunkurtii hin murre maal maal kana maal maal duukaa jiraadhaan gootaa kan. Wayzeroo Likkinesh akkamitti heerumtee warra jettanii fi ana moo sitti heerume? Si fidee dhufeera kanas qaba afaan kee. Malee egaa iddoo kanatti keessaa kutti. Malee egaa baay'ee wal jaallannaa baay'ee na jaallataa kanarraa ka'uun na fuudhee. Maalan fuudhee isheetoo na butee. Dhugaadha isatti na butee utuu hin taane anatti buteeni akkaataan ofitti bute immoo jaalalaan simboon irra jiruun bareedina kootiinan ofitti isa buteeni malee egaa haaluma kanaan jaalala koo irraa ka'uudhaan iyyuu naannoo sa'aatii 3 natti fakkaata utuu mana fincaaniidhaa galu na butee na fudhatee galee dhugaan jiru kanumadha. Amma mayyaa saba. Dubartii gurraattii kana mee halkan keessaa sa'aatii 3tti utuu miti mee guyyaa keessaa sa'aatii 3tti amma eessa argitanii buttu ammasin. Utuu halkan sinitti dhufte ammasin gufuudhaa jettanii gufattanii kuftanii amma. Qabama afaan. Amma tuun afaan qabadheesi gurri koo kana haasa'ee dhugaan bo'amu. Callisa amma si gaate. Kottuu na dhahi mee waan sabbaa manaadha. Kottuu na dhahi. Hoo. Na dhahi kottuuti. Sinnaano. Maaliif nan dhooftu? Amman kanaan sidhee maqaa ba'uu korra dhiisuu naa wayya. Si dhoofnaan waanuma gaarii isaatiin akka tas hin deemnettan si dhaa malee maannan kanaan sidhee maqaa ba'u. Akkan duutti na dhooftaa jechuudha. Ani garuu akka ati duututti sin dhabu. Sababiin isaas namni bor ittoo naa hojjetu, namni bor biddeen naa tolchu hin jiru. Kanaaf jedheen